Waa'ee Oromoo fi Oromiyaan sinitti himaa. Moggaasa maqaa Oromiyaa irraa yookaan Liwuskraafti namni jedhamuun bara 1837 haga 1855 baha Afrikaa naanna'ee maqaa moggaase kaartaas qopheesseera. Oromiyaa har'aas Ormaaniyaa jedhee moggaasee ture. Bara 1970 keessa immoo biyya Oromoo jedhamee moggaafame. Achis bara 1976 keessa Oromiyaa akka jedhamu ta'eera. Kuushii fi Oromoo Liwuskraafti 1846 irraa fudhatame. Waa'ee afaan Oromoo yoo ilaalle immoo Afrikaa keessatti afaan Oromoon afaanota Haawuzaa fi Arabaa ta'ansi sadarkaa sadaffaa irratti dubbatama. Afaanota Afrikaa 1000 ol ta'an keessaa afaan Oromoon kan bal'inaan dubbataman 5 keessatti ramadama. Afaanota Kuush 40 ol ta'an keessaa afaan Oromoon dubbatamuun tokkoffaadha. Afaan Oromoo saboonni kanneen akka Geediyoo, Sidaamoo, Hararii, Kambaataa, Somaalee, Atawaa, Bartaa, Halaabaa, Guraagee, Amaarrii fi kanneen biroon ni dubbatu. Kitaaba Teeklesaadiq Makuriyaa 1961 irraa fudhatame. Bara 1934 haga 1966 Afrikaa keessaa afaan Oromoon qofatu akka hin dubbatamne dhorkame. Afaan Oromoon yeroo jalqabaaf raadiyoon kan tamsa'e bara weerara Itaalii 1928 haga 1933 ture. Lexical Aspects of Oromoo Gerjaa Jiibii irraa fudhatame. Teessuma lafa Oromiyaa yoo ilaalle immoo bal'ina lafa Oromoo kaarimeetiri squeerii 1600 ol ta'a. Teeklesaadiq Makuriyaa 1961 irraa fudhadhe. Biyyoota Afrikaa 56 keessaa bal'ina lafaatiin kan Oromiyaa caalu 17 qofa. Oromiyaan bal'ina lafaatiin Faransaay ni caalti. Bal'inni lafa Oromiyaa biyyoota kanneen akka Kuubaa ida'uu, Bulgaariyaa ida'uu, Biriitaaniyaa waliin wal qixxa. Toopogiraafiin Oromiyaa kaabaan digirii 2 haga 12, lixaan digirii 34 haga 44 irratti argamti. Oromiyaan bahaan Somaalee, Affaariif Jibuutiin, lixaan Sudaaniif Sudaan kibbaan, kaabaan Amaaraaf Tigraayin, kibbaan Keeniyaaf gamisa Somaaliyaan daangeffamti. Kiraaft 1842 irraa fudhatame. Bal'inni lafa Oromiyaa Itaaliin dachaa 2 ta'a. Oromiyaan nyaata aadaa kanneen akka aannan, damma, dhadhaa, foonii fi akaakuu midhaanii, cumboo, kashii, caccabsaa, marqaa, mooqa, buna qalaa, cuukkoo, biddeena, ittoo fi kanneen kana fakkaataniin beekamti. Qabeenya Oromiyaa yoo ilaalle immoo bineensota, haroowwan, lageen, warqii, meetii, bosona, holqoowwan, albuudota adda addaa fi kan kana fakkaatan Oromiyaan badhaateetti. Oromiyaa keessatti malli qonnaa 2dha irra caalaatti kan itti fayyadaman. Qonna midhaanii yoo ilaalle buna, qamadii, garbuu, boqqolloo, xaafiif kan kana fakkaatantu bal'inaan oomishama. Horsiisa beelladaan immoo loon, bushaayee, re'ee foolaa, gaalaa fi kottee duudaa, sadeen, gaangee, fardaa, farreen bal'inaan ni jiru. Haalli qilleensa Oromiyaa badda dareef gammoojjiidha. Baay'ina uummataa miiliyoona 40 olis ni qabdi Oromiyaan. Madda dhala namaan yoo ilaalame Kushatik jalatti ramadama. Horteen Oromoo jalqabaa Horoof Hawwanii jedhamuun beekamu. Mootiin Kuushota durii yeroo jalqabaaf hoogganan Amaarraanaa, Asiisii yookaan Ateetee fi Oosiriis jedhamu. Liwuskraaft 1846. Oromiyaan hawwata turistiin badhaatuudha. Holqa Soofumar, Dirree Sheek Huseen, Madda Walaabuu, Paarkii Diinshoo, Paarkii Hawaash, Fincaa Asoor, Malkaa Qunxurree, Siidaa Aanolee, Siidaa Calangoo, Masaraa Kumsaa Morodaa, Masaraa Jimmaa Abbaa Jifaar, haroowwan Sulula Qinxaamaa, Dambal, Shaalaaf Abijaataa, Langaanoof haroowwan naannoo Bishooftuu fi kan kana fakkaatan keessatti argamti. Oromoon gootota hedduus qabdi. Abishee Garbaa, Oliiqaa Dingil, Muluu Wasanuu, Leenjisoo Diigaa, Roobaa Buttaa, Hajii Adam Saaddoo, Aliyyi Cirrii, Koloneel Huseen Bunee, Jeneraal Waaqoo Guutuu, Waadaay Hubataa, Buubaa Bal'aa, Caammaa Nuur, Elemoo Qilxuu, Taaddasee Birruu, Faxxansaa Iluu, Daannoo Beeraa fi Abbabee Biqilaaf kanneen kana fakkaatan hedduuti jiru. Oromoon sirna dimookiraasii, sirna gadaa adda ta'e ni qaba. Dhahaa Oromoo yoo ilaalle immoo addunyaan kalaandara guutuu fi hir'uu qabdi. Oromoon ammoo kalaandara lakkoofsa urjiif baatii qaraarratti hundaa'e qaba. Akka dhahaa Oromootti waggaan ji'oota 12, ji'i guyyoota 28 fi baatii waqtii 4 ganna birraa bonaa fi arfaasaa jedhee qooddata. Lakkoofsi dhahaa Oromoos aduun lakkoofsa yeroo, urjiin lakkoofsa guyyaa fi ayyaanota carraa, addeessi lakkoofsa ji'aa, tibbanaa fi baraa ni ibsa. Sirni gaa'elaa Oromoo, Oromoon dhaloota sarara abbaa torbaan booda malee